The Voice of Tasfaye. Like, share, subscribe. Egaa kam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya qophii keenya guyyaa irraa kana qabannee isinii dhiyaannee irraa hanga xumura qophii keenyaatti immoo nu waliin turuun dagatina. Egaa torbee kana immoo taateewwan wal qabatan hundumaa waliin finnee walitti daballee isin eegaa jirra. Isinis immoo mana kana subscribe hin goone yoo ta'e subscribe gootanii akka nu hordoftan kabajaaf jaalalaan sin gaafachaa ቤተሰቦች ከዚህ በላይ ምን የሚያስደስት ነገር አለ? እንደዚህ ቀን በህይወቴ ረክቼ አላውቅም። ይሄ ቪዲዮ ተከታትለን እንመለስ። hanga xumura qophii keenyaatti immoo nu waliin tura. Mana keenya immoo subscribe gochuun dagatina. Egaa akkuma armaan olitti ilaalaa jirtan kana taateen inni godhe kun dubbii ijoo torbee kana ta'ee jira. Sababni isaas immoo uummata naannoo 10,000tti tilmaamamuuf bishaan dhugaatii akka argachuu danda'an kanaan dura viidiyoo isaa irratti ilaaltan yoo ta'e namoonni bishaan yaa'uu dhuganii isumatti uffata miiccatanii isuma loonoo baasuudhaan fayyadamu ture. Garuu inni immoo tiiktokaroota akka isaan walitti qabuudhaan akkasumas immoo qarshiiwwan iddoo adda addaatti argatu walitti dabaluudhaan yeroo ammaa kanatti piroojeektii jalqaba isa jalqabaa bishaan dhugaatii qulqulluu uummataaf kennu Arsii keessatti jalqabe kun immoo waan baay'ee nama boonsuu fi waan baay'ee nama gammachiisudha. Isinis immoo hojii bareedaa akkasii yeroo argitan jajjabeessuun dagatinaa. Sababni isaa hawaasni keenya baadiyyaa keessa jiran yoo nagaadhaan qotachuu danda'an bishaan tajaajiloota hawaasummaa kamiyyuu yoo argatan akkasuma immoo magaalaa utubuu danda'u. Sababni isaa parsantii 75 ol wantoota nyaatanis ta'e wantoota garaagaraa kan argamu harki caalu baadiyyaadha. Kanaaf lafee dugdaa biyya kanaa warreen ta'an uummata baadiyyaa yaadachuun dagatinaa yeroo hundumaa. Mana kana immoo subscribe goone yoo ta'e ammas subscribe gootanii viidiyoo kana like akka gootan abdii guddaan qaba. Viidiyoo torbee kana naannoo Arsii keessatti bishaan yeroo baasaa jiru Joon Daani'el gallakkisee wal qabate yeroo ammaa kana akka isarraa kaasisanis dubbataa jira. Kanumaan wal qabateet immoo namoonni danuun kaan isaanii hin deeggaru kaan immoo ittiin mormu. Garuu wanti beekuu qabdan yeroo hundumaa addunyaa kanarra namoota sadiitu jira. Warra hojjetan, warra deeggaranii fi warra mormaniin. Kanaaf yeroo baay'ee hawaasa keenya wanta ilaallatu uummata baadiyyaa deeggaruu osoo qabnu kan callisne irratti gaafa namni hojjetu immoo jecha negatiivii ta'e baasuun dogongora guddaadha.